Billah Saaliyaa billah aleeka Saaliyaa. Wallaahi rabbi rahmata siin Ganneen godhu kun asirra bar daalacha daalacha Gurbattiin daalacha diimaa Abdii. diimaa wayiiti bar. Abdii. Ajanda Wayye. itti adda kana wallaahi jala mureessitti ma rabbi rahmata siif hin godhu. Wallaahi jannaa si adda rabbi rahmata siif hin godhu. Wayyoo wayyoo wayyoo. Waa rabbi adii gurbaa. Maali maa masgiida wayii gubaa jiraani ooma isii irraa haasa'u jira warri lubbu. No haa ta'u malee dhiisi dhiisi no wallaa gannitti dhiisi miskiina bar dhiisi wallaahi. Maal dhiibna Saaliyaa bar Nama wanni isiin dalagatte kolfisiista garuu intala. gannii ta'uu isaan na aarse ana gannii ta'uu isaan na aarse malee garuu nama kolfisiista. Ganni jaalattaa? Ee wallaahi. Sanii miti amma fakkeenyaa fi dhageeffadhu Saaliyaatiin. Laal amma waan ganni homa jirturraa haasaa jira malee ani waan biraa itti fidaa jiru sii galee. Haa ta'u Maali beekaa amma dhiisi fakkeenyaa fi maa inni bar ganniin intala Oromooti bar intala keenya bar hoo beekaa dhiisi malee. Maali ispoortiin isii asirraa dalagaa turte sun eessa dhaqee siin jedhaa bara. Hai Saaliyaatiin na maal taate? Ufii ufiitti ispoortii hojjetaa turte ilala. Wala ispoortiin sun eessa dhaqee? Eessa dhaqee yaa aggii? Sira gara asii oli ol dacha'e foon daka kanaa dhumatee gubbaarra ol deebi'e. Ganniin guyyaa maraataan godhaan jirtu ispoortii hojjedha jetti shap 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 jetti bara. Wallahi hai gaaf tokko fa'aa osoo isiin ciiftee ispoortii hojjettu durriin irra martee na ergite wallahi luka isii akkan addaan banattu namittiin maal taate sila hin maraatte jedhee bara gaafsan. Luka kana ka isin addaan banattu akka nama ispiriitii ta'aa jiruutitti luka fi fakka addaan gootee ganniin ispoortii hojjetti bara wallahi anaaf caala fuudhanii ergan. Caalaan fuudhee natti erge. Maaluma taate ganniin naan jedheen aboo caala. Aboo ganniin bara kan ispoortii hojjetti nama iskiriin wallahi isii binne rabbuma sodaadha nama iskiriin shuut na godhe. Anaaf caalaan nu kadhattee suuraa san kaafne wallahi. Osoo suuraa san kaafsan iskiriin jawaala keessa gabbuufadhe adda fidee isin mul'ise. Ispoortiin sun eessa dhaqee jira bara? Eessa dhaqe? Weerroo hai. Ada isiin zaachamaa nu afoon lafa dhiitti malee takka ispoortii hojjenne jecha. Hai. Wallahi. Namittiin bara asii oliin bulguu nama nyaattu fakkaatti bara. Bulguu hai. Wallahi. Kan amma yoo halkan itti hidhatte amma osoo maabiraatti jira malee naannoo kana halkan osoo itti hidhatte hin dheessita. Bayyesuus Kiristoos jettee utuu badheessita obboleessoo. Hai. Ilma namaati moo bineensa gaaraa kan ba'u jetta obboleessoo ati. Kan luka kana jala qal'atee gubbaa kanarraa furdatee si dhufu ilkaan qofa ifa obboleessoo. Ganniin nu asirra beennu sun tanaa miti mal. Tanaa Oromoo tanaa miti. Hai. Kana mee akka gurraacha duraa obboleessoo ilkaan qofa laakkai. Hai. Ilkaan laakkai. Luka kana jala laakkai. Dheerinni hoo intalli. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Sila dhuguma dheertu moo waan dheeraa jedhan san kaatte intalli. Eh? Wala caammaan kun illee dheeresse abboo. Sanittuu eega hojjaa qabaatte maal gootaa caammaa dheeraa kaatta rabbii jedhi. Maal gootaa kaayattame. Si fokkisee iyyuu bar caammaan. Amma dhageeffadhu. Osoo caammaa kana wajjin lafa dhoofte wallaahi billahi hin haftu wanni hin haftu. Wallahi caammaa kana wajjin osoo lafa dhoofte hin haftu wanni. Si galee hafuuf illee hin teettu. Maal gootaa caammaa akkana ol ka'u kana godhatta. Hai namittiin akkam jiraa jedhaa baran. Namittiin akkam jira. Sila waa of guduunfitee of keessa keetti moo hai maal taate gubbaa kanarraan abadan rakkoo gurguddaa qaba sii galee. Bayyasuustii itti amantu santu si abaari an dhugaa rabbi sitti himaami. Mallanni taaptaabiin nu goone bakka ati geessite hin agarre si galee. Leenci akkasi guurame bukka dhabkee dhaqe hin agarre gaafa kaan asni gubbaa dhatte akkaawuntii kiyya laxxafee kanarra na gargaartu Oromoon jettu bulgu. Kadhabdamsi kun eessa fidde yaa waslaattitti eessa fidde sani eessa fidde sin jiraa barani eessa fidde yaa hay amma galte kaa Dubaay hin galte Dubaay hin xireessuuf galte mazraa dalagaa turte rabbi si fuudhee bar baadiyaa namni hin jirre si geesse bar wallahi baadiyaa namni hin jirre si geesse ganni wallahi achiyyuu arabni kan teeta osoo quba ati hin qabatin yalla yaa shaqaalaa sawi kuruuj nihaayi jetteeni bara obboleessu wallahi kuruuj nihaayi irra keette obboleessu kuruuj nihaayi si gale yalla gum yaa waslaattitti jettee wallahi gum mazraan nuu daladdullee asitti hafu kai ol jetteen. Ati qoy mirqaantee lafa dhooftee gaafa geemii taphattee san mirqaantee lafa dhooftee namitti qoy. Arabni barqanima geemiitti isiin taphattee waa mallaqa walii harattee argite gum jetteeni. Maaltu tiiktookii gurbaa si baase qara sadaqaa osoo tanteettee cadettee mazrama kan keessan akaaffattee maal si qaba? Walai maal si qaba? Mazraa kan kee osoo akaaffattee maal si qaba? Yaa Rabbii dhalaa Oromoo yaa dhala. Amma dhageeffadha. Laal tokkoffaa ganni tanarraa barumsa barachuu qabdan. Osoo ganniin tun sii galee gaafa jalqabaa jecha, gaafa jalqabaa, wallahi billahi dhaggeeffadha. Gaafa jalqabaa yookaan luka ofii nu agarsiiftee hadha sii galee ajandaan godhan. Dhoffattee luka ofii guutuu dhoffattee, bulgittiin luka ofii guutuu dhoffattee mul'i ol nu mul'atti. Ana magannii tana takkaa sii galee luka jala kana hin qal'atti jedhee hasabeen beeku akka Kamaal Abdallaa kana. Kamaal Abdallaatiif isiin tokko, wallahi billahi. Rabbiin fuudhee gubbaa kanneen irra gugurdise uummata sanii. Kamaal Abdallaa luka jala hin jiru, ganniin luka jala hin jirtu, maali Oromoo maaltu lubbuu jira si? Oromoo sajjaarraa namni bara yoo qal'atellee bakka maraa qal'atee bakka maraa yoo furdate bareeda. Wallahi amma Kamaal Abdallaatiif ganniin tun dhageeffadha, amma ganniin tun dhageeffadhu. Wanni isiin akkana Rabbiin luka kana jala qal'isee gubbaa kanarra sii galee akkana godhee maali beektaa? Gannii jechaan nama tallaaja ambaatee taree mataan itti seenee sii galee gurraan keessaa bahu. Wallahi dhugaa isinitti hima. Namni akka isaatu hin jiru obboleessa. Hin hattii jennaan beerri hattu takkatti. Wallahi isuma dhugaatii warra balkaama. Gannii jechaan nama tallaaja ambaa deessee obboleessu laal. Warra sii galee garaa qabu kana Rabbiin beela irra dabarsa bara. Wallahi. Hiyyeessa dhufuu irra dabarsa jette Oromoon biyya beektaa obboleessu. Nama gara amma dhageeffadhu. Nama garaa ol guddatu kana obboleessu Rabbiin beelan danda'u. Beelan danda'u. Wallahi beelan danda'u. Amma gannii kana osoo akkana sahaaraa keessa gabbaaftee sa'a 2 teessiftee obboleessoo yoosuu lafa dhoofti gaggabdee. Wallahi isuma dhugaatii bara beela hin danda'u. Ni hatti. Tallaaja abbaa deessitee tallaaja madaamii deessitee obboleessoo. Isii fi intaloo eenyu abboo intaloon takkallee mucayyoon sun mucayyoo warra jimmaati tajaarsa dhiyoo karaa ajandaa isinii godhe takka. Sunillee tallaaja seentee hatti. Namittiin sunillee mulli ol akka malee furdatti. Guutuun jaraa beerri tallaaja ambaa seentee hattu kun akka malee furdata gubbaa kanarra. Mee Kamaal Abdallaa kana fudhadhu obboleessu. Kamaal Abdallaa bar ruuza silaa namni sadii afur nyaatu inni kopha nyaata obboleessu. Kophatti kopha kaafata obboleessu. Sila kuni qotiyoo faruushkaa jetta moo ilma namaa jetta bar obboleessu. Wallahi Kamaal Abdallaa fudhu. Namni saddeet ruuza nama saddeet nyaatutu kophaan nyaata obboleessu namichi. Kophaan nyaata. Amma tunillee tallaajaa keessa seentee osoo handuumii nyaattu, osoo banduumii nyaattu, osoo tustii nyaattu, osoo ruuza nyaattu sii galee garaan kun irra taree irra taree hatti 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 walai hatti hatti Rabbiin lubbuu bichaa irra dabarsi gaafa Dubaay dhuftu kaameraan qab godhee kabeka haadha Isiin akka kaayoo isiiti akkam beekta? Tallaajaa seenee hin nyaata, hin nyaadha, nyaadha jettee bari Oromoo. Sanitti warri beerran Oromoo akkana gorsiti. Deemi tallaajaa seenii haati nyaadha. An akkana tallaajaa Arabaa seenee hata. Waslaattitti yaaki. Dhageeffadhu, namni waan haraamaatiin hatu abadan hin leetu. Dhageeffadhu. Takkii luka jala si qallisa, takkii gubbaarra si qallisa. Abadan shamarran Oromoo hattanii hin nyaatina. Wallahi hattanii hin nyaatina. Hattanii hin nyaatina. Kolkoloodhan tallaaja hambaatiin gattanii booda sii galee Rabbiin isin abaaree kana akkana isin godha akka gannii kana. Wallahi. Ee baade, ee baade, ee fakkaatte asli. Ee fakkaatte asli. Sila haadha takka adda ijoollee tanii. Luka kana jala mee ilaala asliin fakkaatu gurraachumma kan asli lalame. Ilkaan kana keessa intaloo osoo madooshaan dha'anii gara kaarruu kana osoo keessaa baasan hin hataa asli. Ee fakkaatti asli. Ada gurbaan gaaf kan kanaaf itti dhaggaa obboleettii argate haadha rawu. Akkaawuntii as erga duulatu si gargaara jedhaani bar. Wasraattichi wallahi. Obboleettii argate ada wanni bira dhaabatu. Ganni ittiin abshir hayzoo jedhaan. Hay wal fakkaataa wal barbaada jettee bar Oromoon. Wallahi wal fakkaataa wal barbaada jettee. Argatee obboleettii argate hin gargaarsisa. Hay geemiin nu gurgurree leenci gaaf kan akkasitti darmamaa oole sunuu wayitti hin buune maal gargaarsifta waslaatta. Sadaqaa gaaf kaniittu silaa bakka gahaa bara. Sadaqaa musiibaa godhattee gaddee bitee iyyuu sii galee. Wallahi gubbarraa waa itti maramanii gaddee ban sadaqaa. Sii galee. Sadaqaa Oromoon iyyitee iyyisiiftee sii galee hirriba itti dhuftee taataabii godhaa bulte. Obboleessa waa marattee gad deebite. Wali waa marattee gad deebite. Wallaahi billaahi dhumanne yaa akii dhumanne dhumanne ana dhageeffadha. Yoo kaameraan isin qabee abdii bira isin geesse narra laalina. Wallaahi abbaa fedhe kaameraan qabee na bira geesse taanaan ana ajandaa kiyya ajandaadha obboleessa. Ajandaa. An ajandaa waan tokko hin godhadhu dhageeffadhu. Har'a yoo kan biraa isinii fide boru kan isin biraa isinii fide boru kan biraa kan biftaan kan biraa. Wallahi mataa isin hin sochoosamu. Wallahi warra balkaaba. Kaameraa dhageeffadhu gaaf kan namitti furrii ni keessaa qottu sii galee qabee isinii fide dhageeffadhu. Waan akkan akkanaa kan hin arge taanaan fuudhee Oromoo sii galee fide asirra isinirra isinii gabaasa. Kuni miidiyaa sii galee dhugaati. Waraana riphee lolaa foorse obboleessu. Hai. Gooddanyaan kiyya tokko bannaati Ameerikaa deeme malee osoo inni faa jiraate sii galee. Ah. Warri caalaa nagaa mataa artan caalaan nagaa qaba jara keenya. Caalaan nagaa jira. Warri caalaa caalaa jettanii na gaafataa turtan caalaan nagaa jira. Hin deebi'a hin dhufa inshaallah. Walgahii irra jira hin dhufa. Amma shamarran dhageeffadhaa. Tafshiisa isin godhaa viidiyoon baatanii hin galtan. Viidiyoon qofa isin ilaala. Luka keessan achi deemtanii mana madaamii keessa yoo akka ganni kana taatan hadhuma Oromoo himna sii galee. Wallahi viidiyoon as baatan waslaattan osoo qaraa sii galee hunda jala dhokattan akkana furdattanii bara. Rakkoon keessan osoo hunda jala dhokattan akkana furdattan. Osoo tallaaja arabaa seentan akkana furdattan. Waslaattoti. Wallahi. Eebanne eebanne salphanne bare. Kufne barana wallahi kufne. Kufne. Hafizoon maa hafizoon raggaxuu edda laata ganni raggaxuu edda. A'uuzu billaahi Muhammadan Rasuulullah. Ay abdi ay abdi ay abdi inuma bannee bari harree baabaattu fakkaatti miti gara qoma. La ilaha illallah la ilaha hin shawwadamne bar. Laa walaa quwwata. Obboleessa namitti Akkamitti nu argattee shawaddee maal qabattee taate? Aboo Akkamitti kaameeraa argattee qabee nu bine qabattee obboleessu. Waan akkana gurraachitu kana takka argitee beektaati. Waan takkana akkana gurraachitu. Mee ati kana bayyasuutu gubbaa irraa abaare jettamoo maal jettamee beete kiristaana nama gubee biyyaa bahe hin Gubbaarraa fakkaatu. gad dabaaramte gubbaarraa gad dabaaramte bar kun. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Garri qoma harree baabaattu fakkaatanidha. Harreen ba'aa baattu gara baraan furdattiin obboleessoo ganyaa ganyaa caffaa dheete argitee ganyaa ilkunoo fardaa ganyaa fardaa dhalaa dhaltuu caffaa dheete Ani innuma furdattee siin furdattee bari. fakkaatti obboleessoo. Hai. Innuma siin shamarraniin bar sallaajjaa galaa guurradhaa ittuun baree bar sallaajjaa garaa guurradhaa ittii bar. Ergasii bar gara gurraa kana malee ol hin baaftu bar innaa viidiyoo raabtu gara gurraa malee ol hin baaftu bar. Qomicha Bara maal dhoksiti. ta'e beektaa? Namni silaa dhageeffadhaa Hafizu, namni silaa gara hudduu kana cooma jennaan coomni isii ol garagalee bara gurraan coomtee bara namitti coomtee coomtee gurraan coomtee bara maal taate obboleessa? Hin gurraattomtee bar hin gurraattomtee bar. Gurraanuun coomte gurra gurraan coomte ijaan coomte obboleesso boqoo baafte dabni sun hin jiru dakasani hatta an bexeenuu furdoo miti obboleesso mee bexeedha akkana akkana jedhi ilaali bexee bexee argaarta bexeen sii galee Oyyee. muka fakkaatti wallahi Muka. La ilaha illallah la ilaha illallah. Wallaahi numa banne numa banne numa banne biyya koo. Maal kun hin jedhiyan maal kun hin jedhiyan. Inuma banne jaloon hin jiru bar gara olii itti ol guurame bar gara olii itti ol guurame. Gara mataa jalatti iyyuu. Wallahi. Ay ganni ay ganni. Ay ganni ay ganni ay ganni. Wallahi wallahi. Dhokkaame kan dhokattee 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 dhaqabamte. Amma dhageeffadhu amma dhageeffadhu amma yoo Itoophiyaa deemtama micaa'oo tana jecha. Xiyyaarri hin kufu. Xiyyaarri Itoophiyaa sun hin kufu lafa dhaha. Xawaali lafa dhaha. Xiyyaarri amma ka Bahareenii Joordaanii ta'e malee osoo xiyyaara Itoophiyaa ta'e lafa dhaha. Ganni baadhatee hin danda'u. Na amani obboleessu. Na amani. Sii Hin kufa, hin kufa, hin Xiyyaarri kufa, Itoophiyaa hin danda'u. Ni kufa. Xawaalii kufa obboleessu. La ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Maal jechuun maali? Jara keenya maal taane? Eh? Wallahi. Shamarran dhageeffadhaa jallaaja seentanii waan hatina. Wallahi waan hatina warri waa hattan akkana taatan. Amma ganniin ispoortiin isiin Sallaajjaa dalagaa rabaa keessa turte hin galinaa, barkeenya dhaqe sallaajjaa rabbiin tokko rabaatti hin jira. galinaa jedhu. Wallahi. A'uudhu billaahi a'uudhu billaahi laa ilaaha illa. Tallaajaa hin hatina wallahi. Amma shamarran dhageeffadha. Bari Shamarran. bar sallaajjaa keessaa fixxe fakkaatti arabichi bara ofiif dikkeettii kutee kana irra buuseedhani. Ishaara irratti gadi baaseedhani. Sallaajjaa keessaa Maal fixxee taate bara? Tallaajaa keessaa fixxee jennaan bar namichi kurujii ni haayi godhe bar. Kurujii ni haayi godhanii gaafa. Maal gootanii araba deessite Kuruujii bara godhee araba deessite. bari ofii isaatii dikkeettii kutee bari baran na biraa jedheenii dadhabee bar sallaajjaa keessa. Obboleessa osoo isiin paanti dhageeffadhu osoo paantiin bitatin osoo haffaazaan bitatin osoo waa takka hin bitatin obboleessa kuruun yaa'ii xawaalii ol qayyadanii gaafsan. Hai amma osoo xuriin laguu itti dhufee xiyyaara keessan maaliin ofirraa qaqqabdi mee? Mee maaliin ofirraa qaqqabdi? Maaliif ofirraa gadi qabdi kun? Rakkoo gara. Ankara beekta dhageeffadhu hafiso. Angannii tana paantii isiin godhatu waan harree ta'u si'a. Adaa isiin paantii sii galee xiqqaa godhatti maafi mishkila walla xiqqoo paantii isiin godhatu amma xiqqaa. An amma paantii ganni harree ta'a jedhee yaadaa ture. Hudduun guddattu namittiin hudduu hin qabdu. An paantii guddaa isaa keewwattiin si haa ture bar. Hai paantii maali bicuudha hudduun bicuu. Hudduun bicuudha Hudduun hin jiru bicuudha hin jiru bar. hin argitu. Gara qomaatti nyaatti bara akkan daakoo gara qomaatti nyaatti bara. Wallahi dhugaa jette. Gara qomaatti Wallahi nyaatti bara akkan akkan daakoo. daakoo. Akkan daakoo gubbaa irraa iitooftee bara namittiin. Hai. Sila garaachi isiin daaku jedhaa baran garaachi daaka. Garaachummaan ganni fayyaa qaba Wayinee daaka. wayinee wayinee. La ilaaha illallah way ganni way ganni. Sheer godhaa yaaki itti sheer godhaa haa dhuftu waslaatti Sheer godhaa sheer godhaa nuuf Sheer godhaa. yaadni ganni. Wallahi sheer godhaa Baga ganni rabbi si ganni barbaanna yaaki. Ganni Antisumma barbaanna hundata obboleessa akka sanatti walii gayyaa'ee jiran see malee ani kotteen jalli akka waan namni nama akka waan namni biraa keessa dhaabe fakkaata bargare kottee. Kotteen handaaqqoo adaadii tattiin tak bishaan keessa deemtu argitee isii fakkaatti bara obboleesso luka kana mee ilaali handaaqqoo lafarra deemtu ta bishaan keessa deemtu takka barbaade ta gubbaa kanarraan gabbattu wallahi hay maali yaa jamaa ha'uuzu billaahi hin salphannee bar kana keessa sheeyxaana halkan kana gabbayee sii galee sitti baroodu fakkaata bar mee achi ilaali lafa dukkanaa osoo keetti amma ganni tana arguu dandeetta si mul'atti yoo ilkaan ta'e malee wanta akkasitti hin mul'atu gurraachin irraa kan ka'e ganni nu asirra beeynu Qoosee ganna qatte malee shurraabii qoosee tan qatte jedhama malee argamuu fakkaatti wallahi dandeessu qoosee qatte malee. Wallahi asirratti ganni fiiltaraan jecha shurraabii ta'e fakkaatti. Wanni akkas diimatu hin jiru obboleessu. Ee badee tiiktookii nama nama goote barati. Namaan nama qixxeessite bara tiiktookii. Ah way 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 way. Gubanne wallahi. Eessuma Hin siliiti nyaatta eessuma amma siliiti fakkaata. Namitti warra asliiti Eessuma warra asliiti siliiti. maal taate obboleessu. Warra wallahi wallahi ganni wallahi ganni ah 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 amma qoy qoy wallahi Maali asliin bar wal fakkaatte jennaan bar asliin wal fakkaatte bar subhaanallahi amma asliin luka kana jala sii galee gaala fakkaata ilma yoo gaala hashuu ta'e jedhanii takka fakkaata asliin wallahi asliin nama luka jala fokkatu sii galee namitti wiiti qabadhu waslaattitti hay tunoo namitti namitti kottu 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 Buusi gad. waslaatta wiiti qabadhu Haasoftummaa. baqaa.